Murteessan duuba hoo. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. Akkana, bismillaahi irrahmaani irrahiim. Dura dursoo suuraan tun Suuratu Yuusuf ja'amti. Suuraa isiin suuraa Makkaati. Aayaata takkaa malee ji'e, ammas ka lamaa malee, ammas ka sadihii malee, ammas ka torbaa malee, hammi sun Madiina buute ji'in. Aayaanni isii 111. Nazalat ba'da suurati Huudin, suuratul Huudi boodaa buute. Kalimaan sii 1996, harfiin isii 7176. Walaysa fiihaa naasikun walaa mansuukhun, naasikhaa mansuukhan qabdu isiin. Wahiya axwalu qisasin fil Qur'aani, irra dheertuu qissaa Qur'aana keessa dhufteeti jedha. Irra dheertuun qissaa Qur'aana keessaa Suuratul Yuusuf jedha. Suuratul Yuusuf alla jabeenya isaa mee firraa dhiisaa firrumaa jedhan malee Suuratul Yuusuf naman dhibu. Irra laafaa suuraa Qur'aana keessaa tuuhi. Suuratul Yuusufiin hifzitti nama hifzitti faa laafa naman dhibu. Namni ma'anaa Qur'aanaa beeku ma'anuma isaa eeggachaatuma jala deemaafu. Waa takka illee nama hin dhibu. Kitaaba irrattis gaafa dura qaraanu waa nama hin dhibu. Jabeenya Suuratul Yuusuf firrumaa jedhanii gaaf duree namaan sodaachisanii. Dhageessanii dubbii sun? Firrumaa jedhan. Akkanuma tokkumaa jeeqa. Tokkuma dhibe, tokkichi sun isaa dhibe malee Suuratul Yuusuf hin dhibne. Isaa bilcheeffachuu dhabee isii dhibe malee. Sunumaatu Suuratul Yuusuf nama dhiba jee uummanni wal jalaa facaase malee Suuratul Yuusuf nama dhibu takkaan agarre. Agartanii? Labsii isaatti takkaa isin dhibee? Ma'anaanoo? Hin dhibu kaa. Hifzitti hoo? Isumarra lafaa'u. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii taheetiin. Alif Laam Miim, Alif Laam Raa. Allahu a'lam bimuraadihi bihi. Yumaddu maddan laaziman mushba'an bilaa khilaafin, maddu laazimul mukhaffaful harfiyyi qaba. Quusamtu amma rakaa jahaati. Laam kana qaba. Tilka jedha. Ayatoowwan Suuratul Yuusuf keessa taate kun jechu. Tilka jedha. Ayatoowwan suuraa tana keessaa sun jeen. Akka waan fagoo godhee waan si biraa takka akka fagoo godhuun ni ta'a. Ta fagoo akka si biraa godhuun ni taha, homaa hin qabu jechuudha. Tilka jedha. Aayatoowwan suuraa tanaa kuni aayaatul kitaabi, aayatoowwan kitaaba irraa tahe, almubiini, haqaa baaxil addeessaa kan tahe. Innaa anzalnaahu, nuti Qur'aana kana buufne, qur'aanan, qur'aa qaraamaa haala tahee ni buufne. Arabiyyan jechuun sagalee Arabiyyaatti qaraamaa haala tahee ni buufne. La'allakum ta'qiluuna, akka gallaaltanii beeytaniif jecha jedha. Innaa anzalnaahu, nuti Qur'aana kana buufne, qur'aanan qara'amaa haala ta'ee ni buufne. Arabiyyan, sagalee Arabiyyaatti qara'amaa haala ta'ee ni buufne. La'allakum ta'qiluuna, akka beeytaniitti dalaydaniif jecha. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. نحن نقص عليك، nuti sirratti odeessina yaa Muhammadoo، أحسن القصص، irra gaarii oduu sirratti odeessinaa barje, irra gaarii oduu si odeessina. بما أوحينا إليك، waan gara kee wahyii goonu kanaani gaggaarii qissaa si odeessina jee. وإن كنت، haala taateen، من قبله، oduu Quraanni kun sitti hin bu'in duratti، لمن الغافلين، warra dagatee quban qabne haala taateen, kunoo Quraana keessatti gaggaarii haasaawaa sii kaafna, gaggaarii oduudhe, gaggaarii qissaa siif kaafna, siif odeessina jee. نحن نقص عليك، nuti sirratti odeessinaa bar، أحسن القصص، irra gaggaarii haasawa، بما أوحينا إليك، waan gara kee wahyii goonu kana، وإن كنت، haala taateen، من قبله، wahyii gama kee godhuun duratti، لمن الغافلين، warra quban qabne haala taateeni. Dur quban qabdu, amma gaggaarii oduudhaan si mul'ifna yaa Muhammadoowi. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Akkana jee kun. إذ قال يوسف اذكر دبدو أوديسي يا محمد إذ قال يوسف جتش يوسف جيمي أوديسي لأبيه أبا إسا يعقوب خنجي يوسف بن يعقوب يعقوب كإسحاق إسحاق كإبراهيم. إذ قال يوسف جتش يوسف جي إسا تكشامي أوديسي يا أبتي يا أبا خوجين إني رأيت أني نركي 11 كوكبا أرجي خدتكو نركي أبليين سات والشمس والقمر أدو في جهازني نركي هذا في باسات رأيتم لي ساجدين إساني ناس سجود نركي منامتي أبا جمالي جي منام نكسيسات كشاركي جي. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. إذ قال يوسف يا يوسف جيمي ودي سباساتي يا أبتي أباخو إني رأيت أن أركه منامت 11 كوكبا أرجي قدتكو نركه والشمس والقمر أدو في جهازني نركه رأيتم لي ساجدين إساني ناس سجودني نركه بريا أباخو جين. قال دبابان ساجي يا بني يا المخو لا تنصص رؤياك منام خينو ديس 10 كوكبا أرجي خدتكو نركي أبليين سات والشمس والقمر أدو في جهازني نركي هذا في باسات رأيتم لي ساجدين إساني ناس سجود نركي منامتي أبا جمالي جي منام نكسيسات كشاركي جي. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. إذ قال يوسف يا يوسف جيمي ودي سباساتي يا أبتي أباخو إني رأيت أن أركه منامت 11 كوكبا أرجي خدتكو نركه والشمس والقمر أدو في جهازني نركه رأيتم لي ساجدين إساني ناس سجودني نركه بريا أباخو جين. قال دبابان ساجي يا بني يا المخو لا تنصص رؤياك منام خينو ديسن منام خيخنا همين على إخوتك وبليين كيخنا منام خنا همين فيكيدوا لك كيدا ملا سياسة سبا سولة سبا سني فيكيدوا لك همتو سيادني كيدا يا همتو يادو ملا سياسة سبا سن سبا سولة همين جين. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. استعينوا غرغار سفردا حاجات يسن بكان غيرتي بالكتمان دويسون غرغار سفردا آجي حاجات يسن تمرچورتي حاجات يسن غلمان غيرچور غرغار سفردا بالكتمان دويسوداني انقارمان كبابر جچان ديمي قاري أبلو بر قاري ماتيا بر انت أبلو تين فرودي ما إتى عساوان أولي بر انت لقى كناتين أركض ديجرا عساوان أولي حاجات أنت قلمان كيشورتي كركار سفدا دوي فتشورا دويسا أما بكا جيست دلقان سويس أما بكا جيسة ديرة تاتي وأنا ما أقوله دنديست دوي فت حاسد النبي كل النعمة حاسد قبدي دلقا تنين أركض ديتوسن لكني سجل أدواني في سينهم ملا قادمان نركض سجل أجرك الجنيف سجل صدور أفورو ملا روي قمام اللسان والتجيف. يا بني لا تقصص رؤياكم خنا الرافرت يا بني لا تقصص رؤياك منام خيخنني من على إخوتك وبلين كيتني من فيكيدوا لك كيدا سياسة سباسا سباسوه نمي قاتمي ميقا دفع ملسي دفتي ونس نركا كنجاك نمي قاتمي ميقا ملسي هبقال لساني دراتولوكي أما هبقال خيجة باتوتي أما كيسي فونيس برو انت لقلبتشو دي موقعت ما خانا دقا انت لابرو خانا قرا أوه يا بيو هذا غير مالي بوي أو جابلو تكورا بودي إيزا بودي انت لابلو وين ندرا فودي خجو ميغانتا مغيا سنو وين خوتيني هو خنا ميدي زيت خجو ميغانتا مغيا سنوي مال ياسيف دوره هي مرسي فودو تنكان سي أمان تقول ما لفديرتو ناساوينا وكما غوزين كيسا أرتك إن الشيطان للإنسان عدو مبين الله خرب جاكو إن الشيطان شيطاني للإنسان المنامات عدو مبين جتون تلات ملتاته. عدو طلاتا مبين طلاتما سامل. من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. أكن وكذلك جاء، وكذلك أكما منام قوقا ربي سيغرسيس خنت يا المخوجي، يجتبيك ربك، ربين كيس مرتو تآجي النبي ويعلمك سبرسيسو في اللتأجي من تأويل الأحاديث، بساري منام اللي سبرسيسو في جراتا، ويتم نعمته عليك، نبي ما سأل لي رب التجوتا، وعلى آل يعقوب، وبليين كثرت اللي نبي ما قلت تشوفتا، كما أتمها، akkuma haadhaaf abbaa keetirrattuu ni'imaa guuttatetti، من قبل، akkuma abbootii teetirrattuu ni'imaa guuttatetti jenna. كما أتمها، akkuma guuttatettu nabiyyummaadha، على أبويك، abboota keetirratti، من قبل، ammaa duratti، Ibraahim Isaa kan ta'an jechuudha. Abbootii tantee lameen Ibraahim Isaa irratti akka ni'imaa guuttate siifi obboleeyyan keetirrattuu guutuu ta'a jee. إن ربك، ربك عليم حكيم، beekaa ogeessa tahee ta'uu ta'isa, obboleeyyan keetis nabiyyi ta'uu ta'anii urjiilee ta'uu san egaa urjiilee 11n naa sujuudeen sun siifi isaanu nabiyyummaa harkachumaaf ta'isanii agarsiise. Haatinii fi abbaan aduu fi ji'a sanii. إن ربك، ربك عليم حكيم، عليم beekaadha، حكيم ogeessa kaja'u. لقد كان، dhugaan tahee jedha. Amma qissaa Yusuf seenu jirraga. لقد كان، dhugaa ta'e، في يوسف، Yusufii fi وإخوته، obboleeyyan isaa keeysatti ni tahe، آيات، gorsaa daliilaat tahe، آيات، gorsaat tahe، للسائلين، warra oduu isaanii irraa gaggaafatuuf gorsaa keeysa jira. Gorsa ajaa'ibaat irraa harkataa namni oduu Yuusuf odeeyfate, oduu Yuusuf dhaggeeyfate, gorsa irraa fudhata. Gorsa akkam jedhu? Ilmi namaa haasidan dhabu kan jedhu, ilmi namaa walii hinaafuun dhiisu kan jedhu. Ammas namni haasidi, namni hinaafeefi booda booddeeti isumaa gubbaadha kan jedhu. Namni hoggu si haasidee si cinqe, booddi bal'ina si booda gubbaadha, booda harka keetti galuun oolanii, booda fuula kee dhufuun ni mala. Ati isaanirra caalaa tahe, isaanii sii gad tahe. Ati isaanirra caalu aangooniis qabeenyaanis karayyusi isaanirra caale, isaanii sii gadi aangoo fi qabeenyaan kana si harka dhufuu ta'anii. Abshir yaa nama haasinni cinqe, sumaa gubbaadhaa jabaadhu. ولا يحيق المكر السيء إلا akka haasinni silaasiin godha joosan, rabbiin si wajjin jira, jalaa si walaa. Gorsa adda addaa kana keessa, gorsa kanaa keessa jira la. لقد كان، dhugaa ta'e، في يوسف، Yuusufii fi oduu Yuusufii fi oduu obboleeyyan isaa keeysatti، آيات، gorsaat tahe، للسائلين، warra gaafatuuf gorsaa keeysa jira. Gorsarraa fudhattan duuba hoo. إذ قالوا jaakuno، اذكر، odeysime yaa Muhammadow، إذ قالوا، hoggu jaan obboleeyyan Yuusuf hoggu jaan، إذ قالوا أي بعض إخوة يوسف لبعضهم، gariin obboleeyyan Yuusuf gariin hoggu jaan، ليوسف jaan، ليوسف، Yuusuf kanaafi، وأخوه، obboleeysa isaatiitu Binyaamiin jedhaniini. ليوسف، Yuusufii fi، وأخوه، obboleeysa isaa Binyaamiiniitu haadha takka isaan lamaan isanii fi وأخوه jedhaniini. Isaa fi obboleeysa isaatu أحب، irra jaalatamaadha jedhan. أحب، akkaan jaalatamaadha، إلى أبينا، gara abbaa keenya، منا، nurra. Abbaan keenya Yuusufumaa fi Binyaamiin irra jaalataa bar waliin jette ijoollee. ونحن عصبة، haala nuti jammaa hodduu kana taaneeni, nu dila kana dhiisee abbaan keenya isuma nu keessaa jaalata jedhan. إن أبانا لفي ضلال مبين، abbaan keenya jallina mul'ataa keessa jira hayyehi waliin jedhan. إن أبانا، abbaan keenya، لفي ضلال مبين، jallina mul'ataa keessa jira hogguu Yuusuf nurra jaallate. Akkana waliin jedhan obboleeyyan Yuusuf. Duuba akkamaa goonu waliin je'anii wal mari'atanii maal je'an mee? اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. اقتلوا يوسف يوسف ajjeesaa waliin je'anii eega marii gatta'ani. Akkam goonaa akkam irraa taane eega je'anii mee marii hinaaffii eega taasisan booda harka baasanii an akkas godhaan je'an akkas godhaan je'an waliin je'an tokko immoo Uqtuluu Yuusufa jeen. Kana haa dhabamsiifnu jeen abbuma isaa duraa'u. Uqtuluu Yuusufa Yuusufa ajjeesa. Aw ixraxuuhu ardan takkaahu immoo hoo dachii fagoo darbaa jan biyya fagoo keessaa darbaa jechu. Ardaniin tun biyya wallaalamtuu jechu biyya hin beekamne takka bakka inni irraa galuus hin beekne jechuudha. Dachii inni irraa galuu hin beekne darbaa jan. Yakhlu lakum isiniifi banamaa, isiniif qaawa. Wajhu abiikum fuulli abbaa keessanii isiniifi qaawa. Fuula isaa olii gama keessan deebisaa waliin jedhan. Ogu ka jaalatu san dhabe inni irraa du'e gama keenyaas deebisa fuula silaa huuyi. Haa dhabamsiifnuu jedhan aboo. Watakuunuu ni taatan min ba'dihi eega isa immoo hoo dhabamsiiftan boodaa ni taatan qawman saalihiin ummata qooqoodha taatan ni toobbattanii ni toobbattan gama rabbii toobbattanii kana dhabamsiisaa jedhan jeega oo ijoolleen gara jabeenya dalagu jirti gaamma Uqtuluu Yuusufa Yuusuf kan ajjeesa aw ixrahuuhu ardan biyya fagoo halaalaa biyya hin beekamne darba yakhlu lakum isiniifi qaawa Wajhu abiikum fuulli abbaa keessanii isiniifi qaawa abbaan keessaniif isin wali baatani watakuunuu ni taatan min ba'dihi eega isa ajjeeftanii qawman saalihiin ummata qooqoo taatanii waliin jedhan duuba. Yookaan abbaa biratti takkaa'uu gama rabbiin ni tawbattanii jechuu isaaniitti akka lachuuti futa. Egaa irra jaalatanis qalbii keessatti jaalaltii rabbiin naman qabuuf jee ilmaan wal qixxeessuun waajibi. Jaalalaan ammoo tokko irras jaalachiisuu danda'a rabbiin akkuma dhalaati. Beera afur yoo qabaatte takka irra jaalachuu dandeessa. Allahumma inna hadha qasmi fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku jeen nabiin. Jaalaltee harka rabbii jirti irra walirra jaalachuu dandeesse. Gaari watakunuu min ba'dii qawman saalihiinaan kun eega isa jeeftan booda abbaa keessan biratti ummata qooqo taatan jechutti fassarame. Abbaan keessan achi booda isin fadha jechutti fassarame. Yogguu sun dhabe dirqiifuu isin fadha. Takkaa'u qawman saalihiinaan ummata qooqo rabbi biratti ni toobbattanii rabbi biratti toltanii jechutti fassarame. Duuba maal jedhan? قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Maal jettan? Ha? Ah. Eegasuma argachuu deeman. Oggosiif hime. Qaala qaa'ilun minhum ja'aan isaan irraa ta'e tokko ni je'e guddaa isaaniiti. Laa taqtuluu Yuusufa Yuusuf hin ajjeesinaa jeen. Waalquuhu darba fi ghayaabatil jubbi handaqa eelaa keessa darbaa jeeni bar. Fi ghayaabatil jubbi handaqa qilee eelaa keessa gad darbaa jeen. Qilee jechuun hunduu isaa keessa gad darbaa jechuudha. Hudduun ga'aa boo kana qabaa jeen. Eela hudduun maan keenya kana waan waliin jedhani bar. Hudduu eelaa keessa maan buufne waliin jedhan. Yaltaqitu jechuun haa isa fudhattu. Ba'adu sayyaarati gariin naggaadee karaa deemtuu haa fudhattu. Dur makiinaan hin jirtu miilumaan namni karaa deema. Sayyaaraa jechuun deemtuu jechumaa beeki. Warra karaa akkaan deemu. Eega makiinaan dhufte immoo sayyaaraa tana makiinumaan ijaan amma. Sayyaaraa makiinaan yaatu haa fudhattu galama jiruuti bar. Gaafas sayyaaraa naggaadeen miilumaan yaati. Saniif sayyaaraa jedhaniin. Makiinaan tunis hedduu naggadumaa walii qaxoriitiif sayyaaraa jedhaniin. Yaltaqitu haa fudhattu ba'du sayyaarati. Gariin ammoo hoo imaltu naggaadee karaa yaatuu haa fudhatanii darba. In kuntum faa'iliin. Waan hin anjee yoo kadaleeydan taate kana godhaahi. Duuba maal jaan? قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. قالوا جاء يا أبانا أبا خينيا ما لك مالtu sii taheehi laa ta'amannaa nu amanuu dhabdasa. Alaa Yuusufa Yuusuf kanarra maa nu amanuu dhabda sa jedhaniin. Sa abbaa Yuusuf irra nun amantu jedhaniin ni bara. Maalaka laa ta'amannaa maaltu sii tahee nu amanuu dhabde. Alaa Yuusufa Yuusuf irratti. Wa'innaa lahu lanaasixuuna. Nuti isa kana toltuma yaannaa fi obboleessa keenya numa jaalanna. Maaliif mucaan kun yoo nu wajji deeme kana nu amanuu dhabdee irraa nu eeyda sa jedhanii ni bara. Maaliif irraa nu eeyda aminu konne kan nu wajji adeemu mucaan naa nu wajji bobba'u. Gaara oolchina loowwan haa nu wajji teessu jedhanii ni bara. Mee jii ayata kana itti deebii mee ayata kana. Na eegaa jii mee. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Akkas naqlii kana sheeka irraa yoo laalanii qara'an malee hin danda'an. Na laaltanii qaraatan kana. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Hidhii tiyya gartanii? Ha? Isin warri Abdalanaa arge? Ha? Maal itti deebi'a isin hime? Isin warri gamana ati faan nan agarre? Agartu duba ji'a kakaa hin ji'a. Si himi hafizni jabaanu. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Afaan sheekaa irraa malee hin beekamu kun. Yuraa walaa yusmac. Akka sheekni hidhii godhu ijaan agarta malee sagaleen biraa irraa hin dhagahamtu. Akkaan hidhii godhu garte ishmaam jedhaniin. Laa ta'amannaa irra ishmaamii jira. Akka nama aayyoo isaa dhungatuu takkaa'u harma aayyoo isaa xuuxuu deemuutti hidhii wali qabte jedhe. Galtee? قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Isin warri gamanaa gabbartan amma. Hin barre? Warra gamanaatiin agarsiisa. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Hidhii akkas waa tokko gootee gaddeefte. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Yaa garta warri gamanaa akka nama aayyoo xuuxu harma luuguu deemu hidhii akkas godhu. Tokko nama dhungachuu deeman akkasuma jedhanidha. Akkasumatti hin dhungatani. Akkasi jaan kun hidhii walitti ishmaam jedhanii. Kaman yashummu ummahu akka nama aayyoo isaa urgeeffatu dhungatu jechuudha. Amee tijii haafizul Quraan. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Jettanii jarjarsite malee. لا تأمنا على يوسف jan akkuma nuun irra dhaabbattutti isis irra dhaabbatte. Ishmaam jaamti maqaan si isinii gale akkasi qaraa. قالوا ni jaan yaa abaanaa yaa abbaa keenya maalaka maal taatee laa ta'mannaa nun amanne sa'ati. على يوسف Yuusuf irra maaliif nun amanne. وإنا له لناصحون. Nuti isaaf nasihaa yaadoodhaahi jedhanii duuba maal jee. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. أرسله isa ergi معنا nu wajji ergi. غدا boru nu wajji ergi jedhaniin gaaraa nu wajji bobbahu. يرتع jedhaniin haa dheedu. ويلعب anis tattaphatu. Yartaciin kun maal haa dheedu dhiiru. Midhaan gaara keessa haa nyaatu jechuuf deemanii bar. Agamsa faa, goraa faa, timaatim bissii faa, baddeessaa faa, hirinkillii cafaa, golollee faa. Maali ammaas? Waan gaara keessa ijoolleen nyaattu takka bar dilaa jira. Wanni sun hundi bar dawa gaa ijoollee. Gaafa duraa sanuma nyaachaa guddanne. Kinoo furuun xalaa horii haa yaana gaafa sana. Wanni sun dawa qaama namaatiif ijoolleef dawa wanni gaaraa nyaatan tun. Agamsa. Goraa, timaatim, baddeeysaa, rinkilliica, dachee keessaa qotan dinnicha fakkaata akkasumas jijjiiraa nyaanna. Qurquraan biyya takka jira. Qurquraa haa ta'u. Haaya golollee. Gololleen sukkara of keessaa qabdi bishaan rabbiin keessa uume mi'aawa. Isiin diimtuudha. Golollee oguu harkanne huddutti irraa murre bakka amma nyaatan qabdi. Ammas hin nyaanne sukkara of keessaa qabdi. Rabbii keessa uume. Gaarran keessa jirti. Waan hoowwan kana nyaatti ijoolleen gaara keessa. Ijoolleen tana nyaattu kun waan si ajaa'iba jette. Daddeebifamaa dilee keessan kana ni mattu ijoolleen gaafasi. Qabbana wala jinni waa takka. Wanta dilee nyaattee tun hundi dawa qaama namaatiif qaama ijaara. Amma osuma xixiqqashoo kun hojiin nu dhukkuba. Wayi qabbana wayi taani. Waama shaqaadha. Dawaa suni gaara keessa jira horiyaa. Namni loowwan eegee guddate. Waan san nyaata. Gaara warra haroo kana ni jirti. Gaara gadda qaleessa dubbatin. Arsiluu ma'anaa boru nu wajji ergi abbaa keenya jedhanii. Yarta'a jechuun kunoo midhaan gaaraa sun nu wajji nyaatu. Wayalcab jedhanii nu wajji tattaphatu. وإنا له لحافظون nuti isa tiisoodhaaf irraa nu wajji gadhiisii jedhanii. قال نجي دوبا إني أني لا يحزنني قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قال نجي أبان سا إني أني لا يحزنني نياتشسا أن تذهبوا به سنسان ديمون كيسا نياتشسا وأخاف نين صداد أن يأكله الذئب يجين سندرا ياتشون صداد نيجي وأنتم عنه غافلون عليه سنرادة قطوتاتنين يجين سندرا ياتشون صداد هي يجولتي يواسنتين كنو مجاخنا جيني. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. قالوا جان دوبا لئن أكله الذئب يجوي ونحن عصبة على نتجولة تقوتا على نتجمع هدو تانين جاني إنا نتي إذن يقاس لخاسرون خسارو داه جاني. قالوا جان لئن أكله الذئب يجين درانياتها ونحن عصبة على جماتانين إنا إذا لخاسرون يقاس نتي خسارو داه يقوز نتي واديرا متو جاني نتي لخنا درا يجي نياتم دولينا ما هو تنن دبتي جابا جاني نبر نتي ديرا متو يقاس الرنو كني نولالي جاني أو مال. إنا إذا لخاسرون يقوز نتي خسارو داه جاني. فلما ذهبوا.